ijaarrachuu qabna sirna akkam ijaarrachuu qabna hayyu duree takka muummicha ministeera Jaawar Taayyee marroo godhachuu qabna jennee wal mari'achuu irra jira malee isin sadarkaa xorataa isin baafne akkamma abiyyi gartee mana isin cufe kana mana isin cufneen keenyu san abadan hogganoota keenyallee waliin galu ammaan jaal marroo fa'aan yoo mana isin cufnee akka abiyyi gartee mana hidhaa si kaaye kana si keenya abi marroon fa'aa yaada kanaa qabaatan waa kana waliin galu bakka amaarri gartee isin shukkuume indazaanuu jee zeeta kanaan kun gartee qurxii tan isin afaanii guuraa kun isin shukkuumaa salaamno daawwidiyyee salaamno marariyyee jee gartee isin tajaajilu sigale san isin kaayuudhaaf waadaa isinii gallee jirraa jechuudha akka qabsaa'ota Oromoo qeeroo generation yaa akhi sigale akkamma biyyi ulaasi cufee hoggii fedhe ulaasi irraa banee khottu na wajji bareeddu hoggii fedhe araarsoo biqilaasi kaasee boordii filannoo hiisassi khasasaa jeeni si rakkisu kana wallaahi billaahi qabsaa'onni maangoo qabachuu deeman kun kana sin godhanii jechuudha ana sheekka abbutaa waadaa sii galaa jechuudha Oromoon burjaajee sin rabbi sodaadhu daawwin rabbiijii taa'e mararallee fuutee siitu olii gadiin deemu jira taa'e qabsoo Oromootis amma dura harka marachiisee gartee akka qanyuuri nyaatee qabsoo Oromoo fixee hayyoota guutuu fixee dhabamsiisee sihii taa'e jaarsana ni ga'a goggog qaanfadhuu taa'e biyyaalaa tana guruupii manguddoo gateetti manzara ayyaatu jaartee gartee akka Jaawar xiqqeessan marroo xiqqeessan godhu jirtaame akka namni wal gahii gartee marroo biran dhayne godhu jirtaame akka namni woboon gargaarre godhu jirtaame obboleessa bar wanni si mari'achuu jiraniif ana akkasiima jarrisi wanniidha sigale wanni bar mari piippiin jechuu jirtuuf waan marroon dhawu jiruufi waan Jaawar maamma bar biyya alaati itti muddu jiruufi waa takka wanni isin keessa jirtan hin qabdani dalaydanii dhugaadha gahee dhaaphaa Oromorraa ijoollee isin guddiftanii dalagu jira sigale antana ta Oromummaa ta ilma keessanummaan isin kadhadhe diddan itti deema namni isin jalaa dubbatulleen hin jiru yoo piippiin isin jalaa dubbatte rifeensa kiyyarraa arraba buqqisa